Hashama kam jirtu kabajamtoota daawwattoota FIB oduu idilee FIB yerootti isinitti himuun rageenya jirra muuluu asaffaa isinitti himuun isin waliin turtii taasisaa. Qormaanni biyyaalessaa kutaa 12ffaa kan bara barnootaa 2013 kennamuudhaaf qophiin xumuramuun ibsame. Qormaata biyyaalessaa kutaa 12ffaa kan bara barnootaa 2013 kennamuuf qophiin xumuramuu eejensii madaallii barnootaa fi qormaata biyyaalessaa beekseera. Haaluma kanaan qormaanni biyyaalessaa kutaa 12ffaa kan bara barnootaa 2013 onkoloolessa 29 2014 hanga 3 2014tti kan kennamu ta'uunis ibsameera. Sababa hanqina roobaa mudateerraa kan ka'e rakkoo bishaanii nyaataa fi fayyaaf saaxilamuu jiraattonni godina Booranaa ibsan. Godinichatti roobni waqtii arfaasaa roobee gahaa ta'uu dhabuunii fi roobni birraa yeroo roobuu dhabuusaasiin namootaa fi beelladarratti balaan ga'u hoogganaan waajjira bulchiinsa godina Booranaa obbo Roobaa Odaa ibsaniiru. Hongee mudateen namoonni 500 fi 39 fi 679 hanqina bishaanii fi kan saaxilaman ta'uu fi namoonni 100 fi 77 fi 555 ammoo botteen bishaan akka argatan taasifamuun ibsaniiru. Hanqina nyaataa mudateen hanga ammaatti daa'imman 600 fi 398 dubartoonni 600 fi 78 fi manguddoonni 200 fi 226 rakkoo fayyaaf saaxilamuun ibsameera. Namoota 100 fi 18 oliif deeggarsi nyaataa taasifamuu fi namoonni 100 fi 66 oliif ammoo deeggarsi dabalataa kan barbaachisu ta'uu obbo Roobaan himaniiru. Gogiinsa mudateen beellanni 700 fi 540 ol kan du'an yoo ta'u 13 fi 641 ammoo deeggarsa naman kan socho'aa jiraatan ta'uunis eeraniiru. Deeggarsi mootummaas ta'ee dhaabbilee miti mootummaa taasifamuu itti fufee jiraatus rakkicha waliin wal bira qabame kan laalamu yoo ta'e gahaa waan hin taaneef qaamni dhimmi ilaallatu hundi deeggarsa akka taasisuu fi waamicha dhiyeessaniiru. Itoophiyaan Aljeeriyaa, Yugaandaa, Buruundii fi Laayibeeriyaa waliin marii taasisuu ishee dubbii himaan ministeera dhimma alaa Ambaasaadar Diinaa Muftiin ibsan. Mariin Itoophiyaan walgahii mana maree ministeerota 39ffaa irratti biyyoota michuu waliin gaggeessite bu'aa qabeessa ta'uu Ambaasaadar Diinaa Muftiin himaniiru. Aljeeriyaan hooggantuu liigii Arabaa itti aantuu ta'uu isheetiin ejjennoon dogoggoraa liigichi hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa irratti qabdu sirreessuuf mariin taasifame murteessaa ta'uu ibsaniiru. Ministeerri dhimma alaa Aljeeriyaa gama kanaan carraa kanatti fayyadamuun gahee ishee baachuudhaaf qophii ta'uu himuu isaanii Ambaasaadar Diinaan ibsaniiru. Biyyoota biroo waliinis dhimma nageenya Afrikaa, rakkoo Afrikaa, furmaata Afrikaa barbaaduu irratti mariin gaggeeffame walii galteerra gahameeras jedhaniiru. Dhimmi Itoophiyaa dhimma keessoo biyyaa ta'uu isaatiin Itoophiyaan ofii ishee hiikuu irratti amanuu isaanis himaniiru. Walgahiin marii maddee ministeerota dhimma alaa biyyoota michuu waliin gaggeeffame milkaa'aa fi ejjennoo Itoophiyaa kan itti mul'ate ture jedhan Ambaasaadar Diinaa Muftiin. Pireezidaantiin Ameerikaa Joo Baayidanii fi pireezidaantiin Keeniyaa Uhuru Keeniyaattaan dhimma waraana Tigraay irratti waliin mari'atan Lalisaa Alamuu dabalata qindeeffateera. With that network connection, if we're able to have him, we will be able to speak to him on this issue. But what you're seeing on your screen also right now, President Uhuru Kenyatta is at the White House. Pireezidaantii Ameerikaa Joo Baayidaniif keessummaa angawaa Afrikaa isa jalqabaa akka ta'an pireezidaantiin Keeniyaa Uhuru Kenyaattaan daawwii hojiif Ameerikaa jiraachuu isaanii ibsi White House ni addeessa. Pireezidaantonni biyyoota lamaanii dhimmoota waloo fi haala naannoo gaanfa Afrikaa irratti kan mari'atan wayita ta'u waraanni kaaba Itoophiyaa kun ajandaa marii isaanii keessaa isa tokko ta'utu dhaga'ame. Ibsi masaraa mootummaa Ameerikaa White House baasee irraa hubachuun akka danda'amutti pireezidaantii Baayidanii fi pireezidaantii Keeniyaataan waldhabdeewwan Somaaliyaa fi Itoophiyaa keessaa furmaatni karaa nagaa akka barbaachisu akeekamu. Lola kaaba Itoophiyaa walqabateen dhiittaan mirgoota namoomaa haleellaan sabummaa irratti xiyyeeffate akkasumas danqaan gargaarsa namoomaa raawwatameera akka jedhan bulchiinsi pireezidaantii Joo Baayiden Itoophiyaa irratti qoqqobbii kaa'uuf ajaja dabarsuun ni yaadatama. Torbee darbe biyyoota akka UK, France, Jarmanii fi gamtaan Awurooppaa waliin kan mari'atan Ameerikaan qoqqobbii diinagdee dabalatee maloota jiran hunda fayyadamuun waraanni kaaba Itoophiyaa kun akka dhaabbatu gochuudhaaf akka jirtu beeksistee turuun ishee ni yaadatama. Ji'a kanatti pireezidaantiin mana maree nageenyaa UN kataate Keeniyaan ammaan dura waraanni Tigraay dhimma keessoo mootummaa Itoophiyaatti jechuun Raashiyaa fi Chaayinaa waliin Itoophiyaaf deeggarsa agarsiisaa turte.
Akkasumas pirezidaantii Uhuru Keeniyaataan sirna hundeeffama mootummaa muummee ministeera Abiy Ahmed haarawaa irratti argamuun deeggarsa isaanii ibsaniiru. Akka ibsi White House jedhutti Joe Biden fi Uhuru Keeniyaataan waraanni Itoophiyaa waggaa tokko ta'uuf deemu kun karaa nagaan akka furamu akeekaa jedha. Gama biraatiin ammoo Joe Biden fi Uhuru Keeniyaataan eegumsa dimokiraasii fi mirgoota namoomaa akkasumas dhimma nagaa fi tasgabbii naannoo gaanfa Afrikaa irrattis mari'ataniiru. Talaalli COVID-19 waliin oomishuu fi weerara dhukkubichaa to'achuuf waltumsuufis walii galaniiru jedha. Biden talaalli Johnson & Johnson doozii miliyoona 17 Afrikaaf arjoomuufis walii galanii jiru. Keeniyaan biyya ollaa Itoophiyaa taatee fi addatti ammoo michummaa Itoophiyaa daran olaanaa ta'e kan qabdu wayita ta'u dhiibbaawwanii fi akkasumas immoo gama biyyoota alaatiin waan Itoophiyaa irratti ta'u mormuudhaan beekamti. Yuunivarsiitiin Dambidolloo barattoota muummeewwan barnootaa garaagaraan barsiisaa turan guyyaa borii ni eebbisiisa. Yuunivarsiitiin Dambidolloo barattoota digirii jalqabaatiin 1113 akkasumas ammoo digirii lammaffaatiin barattoota 81 guyyaa borii ni eebbisiisa. Bal'ina oduu kana Mubaarak Bashir Yuunivarsiitii Dambidolloo irraa nuuf ergeera. Kiiloomeetira 600 ol magaalaa Finfinnee irraa fagaachuudhaan kan argamu Yuunivarsiitiin Dambidolloo barattoota waggoota 3 darbaniif barsiisaa ture guyyaa boruu ni eebbisiisa. Barattoonni eebbifaman jechuudha. Digirii jalqabaatiin barattoonni 1113 kan eebbifaman yoo ta'u, digirii lammaffaadhaan immoo barattoota 81 ni eebbisiisa Yuunivarsiitiin Dambidolloo. Yuunivarsiitiin kun egaa erga hundeeffamee waggoota 4 kan lakkoofsisee fi guyyaa boruu immoo barattooti barsiisaa ture. Marsaa lammaffaadhaaf jechuudha guyyaa boruu ni eebbisiisa. Nuti achitti argamne egaa barsiisota yookaan barattoota achitti barachaa turan maal akka isaan itti dhaga'amee fi tajaajila akkamii hawaasaaf kennuuf deemu gaafa asirraa eebbifaman kan jedhu gaafannee jirra. Maqaan koo Tuujubaa Nagaasaan jedhama. Jiraataa iddoo kanaati. Kan hin baradhu kolleejjii biizinasii fi ikoonomiksii irraa dipaartimentii ikoonomiksii irraa barnoota digirii lammaffaadha jechuudha. Haalli baruuf barsiisuu Yuunivarsiitii Dambidolloo yoo kaasne yeroo muraasa yookiin daqiiqaa muraasa keessatti dubbatamee xumuramuu hin danda'u. Maaliif Yuunivarsiitiin Dambidolloo dheebuu dhalootaa ture. Keessumaayyuu lixa Oromiyaatti keessumaa immoo naannoo Dambidollootti bakka potenshaaliin kan riisorsiin jechuudha qabeenyi uumamaa kan namaas jirutti Yuunivarsiitiin kun dhufee bu'aa olaanaadha jechuudha kan inni nuuf buusu jennee abdiidhaan eeggachaa turre. Imimmaan nama baay'ee ture Yuunivarsiitiin kun asirraa eebbifamnee yeroo baanu waan humna keenya jalqaba akkuma beekamu mataa keenya kan inni tajaajilu sadarkaa lammataa irratti hawaasa nu barsiise hawaasa keessumaa naannoo godina kanaatti qorannoon garaagaraa akka hojjetamuuf illee wanti jiru hin jira. Hamma dandeettii keenya nuti barnoota baranne ija hojiitti jijjiiruuf hawaasa keenya utuu hin baratin nu barsiise barnootuma sadarkaa xinnoo fooyyeffanne kanaan tajaajiluuf immoo keessa keenya jira jechuudha. As Yuunivarsiitii Dambidolloo keessatti digirii lammaffaarraan eebbifame dipaartimentii ikoonomiksiitiin developmental economics jechuudha. Developmental economiksiin digirii lammaffaarraan eebbifame. Dambidolloo Yuunivarsiitiin biyya kana yookaas naannoo keenya dhufuunsaa carraa namoota baay'eetiif baneera. Magaalaan keenya akkuma beekamu godinni Qellem Wallaggaa naannoo barnootaa irratti fedhii guddaadhaaf kaka'umsa waan qabuuf magaalaa keenya keessa dhufee carraa barnootaa nuu kennuu isaatiif baay'ee itti gammanneerra. Hawaasa keenyaaf dandeettii yookaas immoo ga'umsa Yuunivarsiitii keenya Dambidolloo irraa horannee baaneeni sirriitti ogummaa barannee baaneen deeggaruudhaa fi kaka'umsa guddaa ni qabaannaa jechuudha. Yeroo kana jedhu silumayyuu ogummaan koo ogummaa barsiisummaa irra waan jiruuf barnoota baradhee bahe kana immoo caalmaatti ijoollee hawaasaatiif darbee haala qulqullina qabuun biyyattiidhaaf darbanii tajaajila kennuu akka isaan qabanitti biyyattiidhaaf bu'uura akka ta'uu danda'anitti Yuunivarsiitii kanatti namni barate anas ta'ee barataan Yuunivarsiitii kanatti baratu iddoo guddaarra akka inni gahu abdii guddaa irraa qabaadha. Maqaan koo Odaa Tashoomee Qajeelaan jedhama. Digirii lammaffaa dipaartimentii ikoonomiksiidhaani. Moor immoo kanarra barumsa koo erga fooyyeffadhee immoo kanarra uummanni akka inni fayyadamaa ta'u moor of uummanni baadiyyaa jireenyi isaa qonna irratti kan hirmaatedha wanta ta'eef haala qorannoon akkamittiin gaggeeffame uummanni kun jireenyi isaa akka fooyya'u kanarratti
hojjechuu fedha. Yuunivarsiitiin Dambidolloo akkuma yuunivarsiitiiwwan kaanii sababa dhibee vaayirasii koronaatiin barattoota bara 2013 eebbisiisuuf ture bara 2014tti kan inni eebbisiisuudhaaf jechaatti jiru guyyaa boruu barattoonni eebbifaman digirii jalqabaa fi digirii lammaffaa dabalachuudhaan barattoota 1194tti kan tilmaamanidha. Gabaasa kana kan isinii qindeesse Mubaarak Bashir godina Qellam Wallaggaa magaalaa Dambidolloo. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa kan daawwachaa jirtan oduu FIBT ammoo oduulee maddeen alaarraa arganittan darba. Riippaabilika Dimokiraataa Koongoo kutaa bulchiinsa Kivuutti weerarri vaayirasii Iboolaa mudachuun ibsameera. Kutaa bulchiinsichaatti namni vaayirasii kanaan qabame lammaffaan argamuu fi guyyaa kaleessaa lubbuun darbuun ibsameera. Aangawoonni fayyaa biyyattii dhaabbata fayyaa addunyaa waliin ta'uun kaabaa Kivuutitti talaallii Iboolaa kennuudhaaf qophii ta'uu ibsaniiru. Talaalliin ittisa Iboolaa doozii 1,000 fi meeshaalee wal'aansaa biroo gara naannichaatti geessuunis ibsameera. Biyyattiitti lakkoofsi namoota vaayirasii Iboolaan qabamanii 12 yoo ta'u namoonni 6 lubbuun darbuun himameera. Hayyee kabajamtoota daawwattoota keenya oduuleen keenya kanneen turaniin daawwachuu keessaniif galata qabdu. Qophiileen FIB afanitti fuufusaan waliin yeroo gaarii qabaadha.